Hi guys, akan jirtu warramoo akkaataa chaanaalii teelegiraamii itti banamu ilaala jechuudha. Chaanaalii teelegiraamii banuudhaaf jalqabaa teelegiraamii keenya appilikeeshinii keessa seennaa. Erga keessa seenneen booda wantoota adda addaan dhufuu danda'an nuti garuu chaanaalii barbaanne waan ta'eef mallattoo qalamaa kan gara gadi jirtu kana al takkaaf ni tuqnaa jechuudha. Yeroo mallattoo sana tuqnu wantoota sadan new group, new chat, new channel kan jiru jira. New channel kan jiru tuqnaa jechuudha. Chaanaalii barbaanne waan ta'eef new channel jiru bakka jiru sana yeroo tuqnu channel leemedha. Description jedhee nuuf fida. Descriptionii fi jechuun jira fakkeenyaaf waa chaanaalii tokko fedhisiitti agarsiisa. Fakkeenyaaf kuni description kan jiru sana bashannana yoo barbaadan join godhaadha. Kana jechuudha waa chaanaalii sana kan barreessinu jechuudha. Neemii maqaa fakkeenyaaf maqaa neemii keenya walaloo adeem barreessa. Maqaa chaanaalii walaloo jedhamu banuu barbaadee jennu kana booda description kan jiru irratti immoo kun wantoota kana barreessi. Chaanaalii kana keessatti walaloo jaalala, walaloo goota, walaloo biyyaa, walaloo harmee, walaloo abbaa ni argattu jedha. Description jechuun ibsa waa'ee isaa jechuudha bakka waa chaanaalichaa. Kanaan booda kan biraa immoo suuraa irra gashachuudhaaf kan mallattoo kaameraa sana viidiyoo kan qabdu sana tuqnaa jechuudha al takkaaf. Yeroo al takkaatiif tuqnu gara footootti nu dabarsa. Fakkeenyaaf footoo kana filadha. Yoo kana fedhe footota adda addaa kan irra rooteetiin jira. Nu garuu raayitii goonee irra dabarra jechuudha. Idiitii gadi waan jiru kanaan dura. Kanaan booda waa irra galee jira jechuudha. Egaa irra galee booda kun descriptioniin maqaan suuraanis irra galee jira. Kanaan booda hunda isaa xumurree jira jechuudha. Erga xumurree eessa tuqna mallattoo raayitii kana tuqnaa jechuudha. Mallattoo raayitii kana erga tuqnee booda bakka chaanaalii mataa keenya uummanni irra jechuudha. Kana fakkaata baay'ee akkasuma irraa fayyadamtan abdii guddaan qaba. Like, subscribe gochuudhaan koomentis barreessaa. Bye.